Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Abdiyaab, akkam nagaa fayyaa keessanii? Addaan turree torbaan isin irraa teenye nu of kolchaa jecha. Warri Abdiyaab subscribe gootan hedduu galatooma. Like, share godhuu hin irraanfatinaadha. Warri immoo subscribe hin godhin subscribe godhuudhaan nu gargaaraa isiniin jenna. Nutis yeroo yeroodhaan barnoota waa'een isin fayyadu isiniif hinna. Subscribe godhuudhaan nu gargaara. Abdiyaab jettanii as seentanii, YouTube seentanii, Abdii Aab yoo jettan isiniif dhufa. Fakkeenyaaf amma Abdii Aab, Abdii Aab jennaan kanuma akkanatti isinii dhufa. Isa kana subscribe godhuu hin dagatinaadha. Subscribe kana godhuu hin dagatinaadha isiniin jaa. Karaa barnoota keenyaatti haadachaanu. Har'a akkaataa footoo teessan itti ol kaa'attan, yoo jawwaalilleen format isin duraa ta'e, jawaalilleen format ta'us isin jalaa badus, lakkoofsummaan jawwaalaa isin jalaan badin malee, yoo haa'oo iimeelaan isin jalaan badin. Amma fakkeenyaaf Telegiraamni inni kuni lakkoofsi keessaniin dalaga, inni kun ammoo iimeelaan dalaga. Appilikeeshinoota lamaan kana isin garsiisuu deema. Fakkeenyaaf amma warri Instagram tuni footoo fi viidiyoo hunda ni jabeessiti. Yoo jawwaalilleen format ta'e, lakkoofsuma san qabaannaan isin hundinuu keessa isin jiraachuu dandeessi jechuudha. Fakkeenyaaf amma Instagram tananiin seeneetiin isin garsiisa. Akkaan yeroo isin irraa hin gubne jechuufi Telegram jechuu kiyya. Dhiifama, Telegram jechuu kiyya. Isin Play Store keessa jirti. Namoonni hedduun ni beektan jeetiin abdii godha. Telegram isuma tana gabbuufattaniiti itti fayyadamtan. Garuu namoonni hedduun ni beeytanii, waan takka takka waan isin jalaaf appilikeeshinii kaan illee kanuma beeytanii, akka yeroo takka takka waan wama isin beeytan ta isin jalaa haftu yoo jiraatte jechuuf hin jaa. Warri beeku ni beeytanii, ni buufattanii. Eega buufattan booda hoggaa bantanii, akkana bantanii, eega bantan booda as tuyxanii, gubbaa tanarra tuqa tuqaa tana tuyxanii, tuqa tuqaa tana eega tuyxan booda save message bakkeetu tana tuyxan. Save message bakkeetu tana tuyxaniiti, eega kana tuyxan booda suuraaleen tonneen taniin an amma asirra kaa'e, suuraaleen tun hundi taniin asirra kaa'e. Fakkeenyaaf amma isinii bakkuma tana tuyxanii, fakkeenyaaf ammaan tana asuma tuyxanii, bakka silaa suuraan jirtu bakka jalaa tana tuyxanii, hogga kana tuyxanii karaa gallery keessanii isin oofaa jechuudha. Kala gallery keessanii hogga isin oofe, suuraa silaa barbaaddan sani, suuraa silaa as fidachuu barbaaddan san akkasi fuutanii irra dhooytanii jechuudha. Irra dhooytanii achi keessatti ol darbitan. Hoggachitti ol darbitan, jawaala keessanii yoonii fi haqamees asuma isinii jirti. Amma fakkeenyaaf jawaaluma qofa shari'aa laallattanii, yoo ka shari'aan jawaalli ka duraan itti banattan isin jalaa haqamu ta'e, akkanatti firraa irraa jijjiirtanii deemtaniituma bakkuma tana tuyxanii, add account bakka tana garte, add account bakka tana tuyxaniituma, allo irra deebiitiin isin garsiisa. Tokko tokko san tuyxanii, san booda add account ta'e tana tuyxan. Add account ta'e tana tuyxanii akkanatti isinii dhufa. Lakkoofsuma silaa gartee karraa haquu barbaaddanii miti, haareetti naquu barbaaddan san asin nayxanii jechuudha. Asin nayxanii okay gootanii kaan deemeeti kun dhufa. Yoo hawoo bakka gartee tuqa tuqaa sadeen san tuyxaniituma setting seentan. Setting tana seentanii, setting tana eega seentanii booda change number bakkeettu as jira. Laalama, fakkeenyaaf change number jetti. Duraan lakkoofsa kanaan hin banadhe, lakkoofsa kanaan irraa jijjiiruu fedhe jechuudha. Change number bakka tananiin tuqa. San booda change number amma asirratti ni jijjiirtaa jaa, change number kan majuu kanan tuqaa jechuudha. Hoggan kana tuqe booda lakkoofsa haaraan silaatti galfachuu fedhu san bakka banaa naa fida. Amma fakkeenyaaf tuqeetiin isin garsiisa. Change amma irraa hin deebi'eetiin isin garsiisa. Change number, change, bakka change jedhu tana tuyxan. San booda change kana tuyxaniituma lakkoofsa haareetti galfattanii right tana qofatti dhoytan. Right bakka tanarra jirtu tana qofatti dhoytanii isinii seenee jechuudha. Akkasitti san booda footoon isin as keessa kaayyattan, footoon isin amma bakkaan isin garsiise tana keessa kaayattan, appilikeeshina kana lakkoofsummaan isin isatti banattan hin badin malee, lakkoofsa yoo baduu baate, jawaala format gootus, waa feete gootus, viidiyoos keessu, suuras keessu isin jalaan baduu jechuudha. Karaa appilikeeshina lammaffaatti hoggan deemu. Appilikeeshinii lammaffaa kun iimeelaan dalaga inni. Garuu namoonni hedduun ni beektan jeetiin abdii qaba, waan isin jala hafeef hin baana. Inni iimeelaan dalaga. Fakkeenyaaf amma seeneetiin isin garsiisa. Hoggaa akkana seentanii paaswordii itti naqaa isiniin jaa, paaswordii marra lamarra deebitanii gootan. Amma fakkeenyaaf ani 1, 2, 5, 6 an akkanan godhe. Inni yeroo dura bantan irra deebi'aa isiniin jaa, irra deebitanii bantan. Inni illeen asuma jira, Play Store keessa jira. Fakkeenyaaf amma isiniin garsiisa. Play Store seentaniituma asirratti Vault hoggaattan akkanatti isinii dhufa. Vault hoggaattan akkanatti isinii dhufa. Kan duraa kana isinii dhufa, kana irra dhoytan. Hoggaa ka duraa kan isinii dhufa irra dhoytan, inni kanuma irra dhoytaniiti buufattanii jechuudha. Waan hin buusee jiruuf jecha openuma godheetiin isin garsiisa. Isinni buufattanii, eega buufattan booda paaswordii hogga duratti naquu deemtan marra lamatti naqxan. Inni nu confirm isiniin jaa, marra lamatti naqxanii. Inni kana hoggaa seentan booda akkanatti ni seentanii. Amma paaswordiin tiyya akkana. Eegan banee booda iimeela amma fakkeenyaaf footoo hogga fiduu feetan bakkuma tana dhoytan. Yoo immoo viidiyoo fiduu feetan bakka tana dhoytan. Viidiyoo bakka tana keessa waa takka wanni adda isinii bahuu qabu, footoon gallery keessaa bakka tana keessa isin fiddan wilii gallery keessatti mul'attu nama paaswordii tana qabu yoo ta'e malee achi keessa haqamtee as dhufti. Yoo asiichitti ichi deebisuu feete achi deebiftaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf footoo fiduu yoo feete footoo kanarratti hin dha'a. San booda bakka tanaan dha'a, ida'uu tana. Ida'uu tana hoggan dha'e karaa ta gubbaa tanaan dha'a. Ta gubbaa tana hoggan dha'e karaa galleryn na kuchiisa. Amma fakkeenyaaf ani tanan footoo tanan geessu fedhaa jennu. Irra right godheetumaan import kajuu kana as jala jirti, import kajuu kana tuqa. Yoo rightuma tanan tuqa jechuudha, lamaan irra takkan tuqa. Direct as fida. Direct as fida. Amma fakkeenyaaf kun suuraan ol darbe tana yoon hedduu fiduu fedhees akkasuma ittiin fida. Amma fakkeenyaaf irra deebi'eetiin fida, ta biraa eegi. Ta biraatiin irra deebi'ee fida. Asuman tuqa. As tuqeetan gad deemee Excel isa keessa fiduu fedha. Fakkeenyaaf asuma tana haa fuudhume, tana haa fuudhu. Importuma tanaan itti godha, as dhufte jechuu isii bira hunu lamaanuu dhufte. Lamaantu nama fakkeenyaaf akkana jalaan banneen barbaadaa jennu, yoo viidiyoo taates haaluma sanitti viidiyoo bakka mana viidiyoo kanarra, viidiyoo hojii kanarra dhoytanii, mana viidiyoo hojii kanarra dhoytanii, viidiyoo silaa isin keessaa barbaaddan tafeete haa taatu irra dhoynan directuma keessa isinii fide. Eega keessa isinii fide booda amma fakkeenyaaf suuraa as keessa jirtu san akkana jalaan banne yoo jawwaala formattees, yoon haqees, yoo appilikeeshinii kun haqames eeysaan geeysa asiin fide jechuudha. Cloud backup kajuu kanarraan fida, asirratti hin dhawa jechuudha isaan achi keessa galfachuudhaaf. Hoggaan asirra dha'e imeela kee fidi jaa, imeelli kiyya keessa jira. Fakkeenyaaf amma wanna ol baasuudhaaf qilleensa irratti ol baafadheetiin paaswordii qaba. Paaswordii wajjin asirratti hoggaan deema, fakkeenyaaf backup kanuma jiru kanan dha'a. Backup kajuu kana hoggaan dha'e, backup kajuu kana dhooyinaan achirratti naa ol darba. Fakkeenyaaf amma asirratti naa ol darbee jira suuraa lamaan. Footoo kun kooppii hangana qabdi, suuraa lamaan asirratti naa ol darbe. Yoo niin kaniin viidiyoo akkasiin maxxansu ta'es viidiyoos bakkuma tana naa fida. Asuma jalatti asuma naa fida. Imeeluma san irraa secured jaa seenee jira jaa. Imeeluma san irraanfachuu hin qabdanii. Yoo imeelan irraanfatin gaaf jawaala feete bira guggaa dhayite imeeluma san itti banta. Footoo keessus, moobaayilii footoo ta'e keessus, viidiyoo keessus waa hundichi isinii bu'a. Akkasii galatooma, subscribe godhu, Abdii App subscribe godhuun dagatinaadha. Viidiyoo hanga xumuraatti yoo ilaaltan hedduu isiniif galti jeetiin abdii godha. Galatoomaa, nagaan naa bula.